Fawad pun tinggi ulbe apa? Tegak bahana. Ulbe dah. Fawad pun jadi. Hasan itu walaupun Hasan ni bekan Hasan birran nak abe dira birrar kan dira ji asi jam zabiba jenung talla ti gana isi yon fa isi manat kin manat keja faka gana gara isi gana Hasan yo jadi annama san yo jelu gana wala umma sati wala spesali wala jolle somali tasede gana takataka kesa basba Ya birra kan nak kan sana ko bong ka uiti ka birra nak kan yenni do ka isi hujja mana Amar kung kabukifa mati, buwan man tanago na kan hunda. Isa yun ang nagyuso ba ni? Annama mati. Anindalan. Anak me bilash an hakan zakarle ala khana gula najat haya hasan kana akamin na kabo dadde Laban isa laban sinji. foto isasi Ati sura isa ko manakan. foto isa telefon hetti sido zagatani Rakko. ikati betu sita ajira obleso hiya talfufa diba sinna ma foto yon am bikasitin gone tamam yon ta umman tena gubba wain ta ne karate di banta na facate bisa na facatan seramban tamam abu mata kana takam isa jesu halal me kami halal nanji ya beli sahi iman nama bar wain ni tinjur muta mujrima hati sawi ne mugot inni sanini ira te deme ilman ma cabaka dente ferna mukor kamu udah sangkabate nam to kona mandu nam afurushan kan fata ni bani ti oh salah ya Abu ma tunasin ni beta na mi Hasan jani ifi umma isa wani sa na gudan Hasan jani mu to ko kan mas kai sakti da je umma isa tu wani mu gudas kai sakti khafnu gode ti bo na kabe gugam ta bati he bati ti har ka rabbina ba sai ni rodin to far kana ba sai an ummata wala nuruddini amma gartami wala nuruddini wala zabiba wala hasani wala umma isa ti mun dole ti dai girbe Aye. me wani tan ka buditi tamam hangan Hasan sanifi Nadi sebenarnya betul yang kalau Lala maka guru nasi ma. Umman nukun. Akas ko kan si galit jirami si imani jirami. Ban sih maka Aye. zabiban gandi sih nggak tukang terketihan tamam Ganda siya kan Hasani itu tuh Aye. asli lupa zabiban behati akan nama Hasan berat nih mana zabiba berfek dia masan informasi oleh karena ini zabiba baran zabiba ada kulit tiare ke behati nanya teh berasan nak ber zabiba berdekan tamam zabiba berdekan zabiba deh Aye. umma di sana ini dia tuh asih buan mau jadi tamam zabiba umma berdekan asih teh gitu Hasan asih teh abneti Hasan kayaknya tahu dulu Abo talaga kung kabuan gurbasan ning berbadati gurbasan buan budda ra wala ka nabi. orang mau kene kalau jurung Ubang kam nami kuba kam na biyo gutu kuba kabati. Biyo gutu sa berbadu jirati gurbasan. amma kasin debe Aye. kana marata je kana marata wan tugoni amma takantani alhamdulillah ganan san rakon to si satu umma satu sir gosonu ganan bikatu to insyaallah wani sana goro oromo anima behe kan dibetu oromo meka da wona miki bahar nama gefate tu tirma gurang kabanya chundan jechu amman medis dubbatu den karo kesan ge Sani so ben sa yana simati. San yo innumma na ranta na lukku gambe. Uguman ala te jiren. ganda kana ganda zabiban ganda ganda kana aslu kana sitti eile annabi khayun arki nibaqatan tamam Aye. ana isa be khufi kanun da nabi khan an sim be khan beite ana mawdu kana khaysa tin siketa sigala tamam hobun an hobun ge isa ta hobe tamam Alamin gudan sin je. ala mo godi di lan bikabila lan gelmun na tabi Abu Baraki indiyo due cuma isatin lafa pariasan. indiyo due magalan tum nagar katen sinje Cuma isatin lafa gigan sin je. arifo Kana wata ka sudatin. tamam Kana na wata ka sudatin. Ana so jinja. tawo bar tawo samutana katkana to jira Ati bigaru ganda kana kasan jiratan information luguma. dage fadu Aye. gandi isa wana magunan gandi isa wana magunan astahu dibara dibatin biya mali nanji jechu akada ko tolle gitara hanan mana ke gahe isa na kidani amma basi libana ta de asan akan kana na daba sanin biya tamam asitte na mali hasan asin taw asku fe de biya nama nar kan wadini bitu berapa nar ke je mu fe halo de mane Aye. jadi ban siasan joji DMT Hasan aci jante di hal asih buan mu jadi zabi umma wanca wani rangka zabi bas abadan Laban zani tu bisun dan dia man tala sini me. zabi Ani sai ba ki zabi yani. ba tu mali tu ne zabi ba yo isi tu ne Hasan is naga mali isi tu de mit mag gide inni isi berarti bertani dan osmat tabulah akan dia honda kan Rakung ka.
Sarrakkoon qabu gurbaan nuti barbaada. Si wajjin waan jiru hunda si wajjin hin hojjetaa rakkoon qabu. Yoo Hassan nyaate asirratti hoo waan isaan na godhamu. Tasanii sodaatin si wajjin hin jiraatin. Inshallah. Ganduma kanaani. Allah san rakkoo kana akka tolfatu. Hayyee Kun shakamii dhageenye anni dhofadhaati. rakkoo qabu. Jadi saya letuai beekanii miti. Kun ayi isa ta'uu beeka tamam. Rakkoon Sanatti kibbeekaa ammoo naake hibaaf kana safaa. Rakkoon qabu. Isaanummaa ganda kana jiraannaa Dala ganda akka ganda kan taate hin beeka. Miidhaa hin qabu. waa hunda garuu adda baafattee Ganda kan taate qabu. Rakkoo kana keessa yaadee rakkoon isaanuma rakkoo kana keessa rakkoon qabu waan. Mee maali? yaa Oromoo sana ta'uu jira isaa gartee Oromoo barsiisanii bar Oromoo na dura meeqaa gatu jira jarree na hidhanii laala akkanas yeroo goonu laala akkas yeroo goonu nama keetii bar Oromummaa isin qaban afaan Oromoo kana baranii olaanummaa isaati Diqaalaan boo karaa kana dhufaniiti. Oromummaa hin qaban Diqaalaan ilmaan miti. Waanuma biyyatee jennu jiru sanii tase as keessa seenee jira bar afaan Oromoon siif haasawan ammoo inni ummaan isaa sana na gubbatteessee akkatti xiqqoo yaadadha afaan Oromoo sirriitti beekee afaan Oromoo sirriitti beekee ganaadhaan Hassan Jilaasee hambisa Oromoo asii akkaatti oguban laalees Ilmaan mitiiti. Isaan gumaa ilmaan Oromoo kan isaan fixanii hunda dhimmuu dhiiga isaaniitiin anaa gumaa isaanii yaa baasa. Hassan rabbi silaa asiin naa fide yaa boo siifillee maruttiin jira Hassan an bikka hundaan sii dhaabbachaa jira yoo dhiira taate akkasin na cafee ta'ee minam meeqaan gosa sana qofattee bar dirreerra taayetiin karaa ati irra deeme taayetiin si eeggachaa jira yoo ilmoo namaa taate dhuguma saniin dhiira ati haatee dhaltee akkasii waa nama gootanii dhukkee namarraa haa jirtan san yoo dhuguma saniin ati dhiira taate duraanuu si dhiirii haadhatee fi deddeemu jirta kunoo karakkoo ati beektu bikka ati beektuun sii taa'aa jira obboleessoo xiyyaa talfuufa dibaa siin namaa hottu yoon an bikka sittiin goone tamam yoon ta'ummaan teena goote na gubbaa waa hin taane qaraatee dibaan kana facaattee bishaan na facaatan sirraan baane tamam abuu mataa kanaatti qabqabu jira Obseeti rakkoon qabu. ogguu dubbii isaanii agarsiisan akka takka keessa Obsi rakkoon bar qabu. silaa isaa argee bar garumatti hin darbaa bara isa bira kutuun nam isa jeesuun halaali mee akkamii halaali naan jee yaa obboleessa kiyya bar ilmaan namaa fixe ilmaan namaa bar waa inni ittiin jiru mucaa mujrima haati isaa wayii nama gooti inni saniini dhiira tahee deddeemee ilma namaa cafaqa dantee firraa nama dhooru qaama guddaa san qabatee nam tokkoon namaan dhufu nam afur shan kudhan faa ta'anii dhufaniiti warra biitana dhalatee jee asii ooruu hin taane nama geessee ooruu si'irii qabdu achi keessa nama cafaqa hogguutti seente waan kanaa tuttuu ija hunda sirraa fuudhaa ijaanuu waan agartu waan birbirsi jaamane nam tokko dhibbas fakkaataa deemanii nam tokkotti usman akka taa'u ummaan isaa tunuu dhibba nattaa jirudha dhibba inni takka asii dhibba nattaa. Obsi. Nama tokko dhufee miidhagu. Ora fudhu. Rogataa. Rogataa. Hai. Awoo mana kan. Hai. Mana ziba dia jirta. Kaita kai. Maal qabda jala kana? Mana ziba dia. Hai. Maal qabda jala kana? Meeda aku ni warai pannawi. Wah Hasan itu. Abu Hassan ko ba? As. Abu Hassan yung friend di ba mata? Ziba dia kai. Tamam. Maal cikot gurbaan ko bara. Kayak gimana? Ni dukuba. Hayya kau. Abu ma. Hai ya. Macam ni. Hai asih dia mencerita. Ani rumah Hasan yang asih dia mencerita. Asih dia mencerita. Bira mata kan? Hasan juga. Amur Abo. buat hari. Abo gurbaan ko ba sa Abu Hassan yung mga siguro Hassan ko ba? Eh, fakir gawai sih mama. Arran tak sih, jadi bang malah sulit. Abu bira kana iralla ni bira ko ba tikana ini. Nanti ku bayang ka ba? Hai, Nama bayya ka muna ka tu. hai. Jangan Nama bayang takut. ko kan lu kueta. Nama bayya ka pala lu kuweta. Yu si Si mata ka itu kuba. Oh. Gua di sini kan kuba kan. Getai. Lan, ni sesuatu. Gerak pintar. Haji ni betul di fikir tu. Lan, gerak pintar. हम तो आसान नहीं कर देखिए, तो नहीं कर रहा था Arra gak? Hasan pikir terus bas. Jadi apa isi satu injil. अबो भी Umay sa tawal mo kusan. زبيبا وفهم بغسني في انت انت تقص هني تو زبيبا Arra كده di mana san? Takkan kita tinggal di san. اسني Hasan isi gain sawat. ابو اسني امبي غني Tuan tu je. مچي ولا كتيم بي غايبي او غربا ما Tuat tu singe. Aku benar bas. Tuat tu singe ulbe ko. Tegak pahan. Ulbe ja.
Fo'atu geeni. Hasan ni dawwalu. Hasan ni beekan. Hasan birraan naqabee jira. Birraa harkaan jira. Ji'a si jam nuti zabiba waan jennuun tardaati ganaa isii yoon fedhe isii manatti nama dhaqee cafa kaara garuu an namaan eegu jiru himaatii fi Hasan kunoo caara faayiboo Toltu hojjaa sun akkana qabdi hoy. Toltuun takka hin jirtu diigattee. wannumaa Eessa witti fattasi? Eessa wajjin bittaa miti. maanaa suuta nuti baratti isin keera maal jettanii agartan birraan namaa miti firraa eegi maangoo akkasii gannaqe ganaan garaa isii gannaqe ganaan garaa isii gannaqa asanii jedheeti an nama asanii hojjelu ganaa walaa ummaa isaati walaa ispeessanii walaa ijoollee Somaalee taasisa deddeebisu ganaan takka takka keessa baasu ba'a. Yaa birraa keenya akkana ani sanaan quban qabu birraan akkana jennee too isii hojjaa. Maanaa Harkii dakkaan gattaa haase. Hayini ni maanaa suutan naasoo asiniin jeen maanaa suutan. Awoo teetiif siyaasuu jira hawwama keetiif siyaasuu jira malee waan biraatiif siyaasuu jira. Hai duuba maal abbaa keetiiti beeti tamam birraan maangoo hunda gannaqee burtukaanaa fi waan ati fiddoo hunda facaasee maangoo kana gannaqee ableen gubbaa taa'ee jira anganaan isii jiru ta'a akka birraan maal fiddanaa isii jadibaanis Hasan sammas basa ummaa isaatis bikeertu ni beeta askan ummaa isaatis hirgoo askan askan ummaa isaatis dura mul'atumman Yuu gurbaa kana jennu. Bar asal rambut, ajene tu misal ni guna asal rambut. Higa, lagi. Awoo sini yaa wala sini. Arkat deh buah salamada. Buah miskina fakkatte ti dengar dah saksi nama utte diga dan pana katte utte. Tamam, lagi sa. Awoo sini simbiyo. Hasan ini umma isa bas. Dhufeeti akkam taate dhufeeti silaa dhufe dengar dah na ariite. At zabiban ni bete berita zabiban Hasan wajin. Wajjin dhufe Bar zabiba dhufne. bar zabiba walitti arrega beheti bar Hasan dawwalteeti behe jira khobaisa dema. Ittibar saqa baaytee nama qabsiisee zabiba maal biraa zabiba ta'a. Aboo jira la yeeton qotu juu qarna la. Ati ima zimberate. Zabiban dinari wala nuradinu dinari yan. Beha kana mana baase jamane isani ne dura azira isani wal bekan Hasan ibn Urdis wal bekan anta karra level tikam ankobati ifin danda. Saiban kiyaz niran. Tamam. Asani Hawan penuh jilid. Asani simbiyo zabiba na kitti dan dia zabiba na kitti bira. Sabat zabiba semua. Zabiba bira Isi mal gut beta. zabiba bira kufa yenya. Ha isi mal gut beta. Asani simbiyo zabiba ra kufa. Apa tu mungkin kita lawan tua. Berapa ni bika kawan? Hai, inna aku. Tigu jirat sembwe. Tigu jirat. Tapu. Dah jirat. Tababu. Wame kasih basu jirabar. Ummanni kumbar kha. Najese kaibar. Ala uta yani kun. Nama isani wali urdu. Hai, an hangan hasoni utale atiyelu utate kau tu bila sejarah pi jima untuk fitness sadar lagi. Abang boleh nak sendiri. Mutaan Hasan kana foto isati sirsis. Tamam. Bikka gartetti Hasan. Tamam. Dawwalte itinayamun dirqaba. Kana maalifin jiri beeta. Mucaa kana an waan inni Oromoo godhee baabana jeetti na tiska beekti obboleessa kiyya. Ifa malamma jettiin deebu. Kundo konkolaatii janaatu gaafatamummaa fudhata. Ifa ma guddaa naa godhu. Sanii miti. Sanii miti. Laal. Awoo. Laal. Amirki. Uummata kana anaatu fudha. Rakkoon qabu. Saba amma sharkaa bee akkamitti anangaan achi garagalee mucaan kun fiigee fixee ta'e natti hin taamman. Amma rakkoon qabu ifa maatii waan ammaan tana goone kana hunda isaa iyyuu na ajjeesuu baadhe an namaa miti. An hin dhalanne. Anaatu Mee bilaashaan halkan zaqqarlee ala kanaan bulaa naan jetta haya Hasan kana akkamiin naa qabu dhabde. Lafaan isaa irraa baasin jee. Footoo isaa Ati suuraa isaa qubana kan. Footoo isaa telefoona keetti si dabarsa gartaami. Rakkoon qabu. Telefoonatti si dabarsaa footoo isaa gizee isa garte deeftee osoo hin galle nayyaami anaatu irraa hafaluu fedha ati qabdeetuma bikka agartetti itti nayamteetuma yoon akkanatti inni sinama nubbitu jira bara Oromoo namatu jira ati Oromoodhaan hin Oromoodhaan. Ni na dolu. Rakkoon qabu. Halas yoo kana taate footoo isaas itti ganna isa jala dalaygee tamam ana mana harkuna deesse. Tanaafu simbeeku. Ana mana beeku. Tamam nama qopheeffattee waliin qabdanii tuma ani isaa fi ummaa isaa hanga as keessaa hunda babisiise malee Oromoon nagaya harkattu himan kana keessatti. Lafaan isaa irraa baasin jee. Rakkoon qabu anaat darqallee fi anaat halkan qamaa bula. Saganda kana yoo dachii kana turban jala dhufatee waa anaatu isa baasa rakkoon qabu san. Sanii sodaatini. Hasan yoo ati nagayaan jiraatte caalaas bikkan irraa bee harkeetiin jira.